ani salphadhee soomana kana keessa maalan godhaafme soomii akkuma beekamu guyyaa muraasa tafee hundi keessan iyyuu beektu mee maalan godhaafan soomaa kana keessa ani sooma kiyyatti qophaa'aa jira mee isaanii immoo amantii keenya tokko miti mee maalan godhaafan soomana kana keessa hin beeku wallaahi sammuu hedduu tokko sammuu kona cinqee sammuu kona hidhee jira mala maalan godhame. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroota amantii biraatiif ashama harka fuunee jirtu bakka jirtanitti nageenya rabbii isin faana jiraatu. Annagaa kooti galata rabbii bakka jiraattanii. Akkasumas akkam soommanni qaata isinii dhumatti abshiraa jabaadhaa isiniin jechuun barbaada. Dhugaa rabbii waan ta'e gaaffinatti ta'e akkuma beekamu dheengaddi dubbadhee ture. Sagalee isaaniillee waraabee ture jechuudha. Sagalee isaanii dhageessifnee abbaa jaarsa kiyyaatti dawwaleen ture jechuudha. Akkuma beekamu jaarsa kiyyaa iyyuu wal dhabnee sababiin mana qophaa keessatti yookaan immoo iddoo kanatti qophaa soomeef iyyuu sababa isaati jechuudha. Sababiin biyya gadee jiruu fi amma harmee koo doorsisee jennaanii harmee koo bilbilaan doorsisee jennaanii saniin booddee abbaa isaatti dawwalee himadhe jechuudha. Dhageessanii jirtu. Abbaa isaatti gaafa dawwalee himadhu ittani marakkoon qabu naan jedhani. Itti meetanii waan inni jedhu sitti manaan jedhan. Kaleessa dheengadda miti gaafachuun koo kaleessa dawwalee gaafadhee jechuudha. Kaleessa dawwalee gaafan gaafadhu lakki ana homaatti hin bu'u harmee ishee somaan godhu ana naguma gaafachuuf hin dawwale malee hin doorsifne jedheetu itti mee jechuudha. Abbaa isaa walumaa galatti hin kaade sana kana hin jenneeni jechuudha. Akka anu dhimmuma koonnati toleen ta'aa jira malee jedhee naan jedhe malee homaa yaanne yaaddayinaayi waa tokko yoo nan dharra isin yaayinaayi naan jedhan. Sanii fi har'a immoo dawwalanii maallaan jedhu dhufeensi dubbisaa. Dhufeensi laala gidduu kana keessaa dhufeetan si laalaa dhufeetan si dubbisee deebi'a ijoollee abbaa tokko fudhadhee bakki jirtu eessaa naan jedhan. Amma hin dhufu ta'e hin dhufan ta'e adda baasu wallaale. Dhugumaan dhufu immoo hin dhufan. Yoo dhufan immoo tarii jaarsa koo kana fidanii dhufuu laatan jedhe nan shakke. Waanuma isaan naa galuu dide dhugaa rabbii. Amma obboleetti kooti mari'adhee jennaan ani hin beeku bakka keenya binnaan jette. Isa fidanii dhufuu ta'e qobaa isaanii dhufuu ta'e alla waaleen rabbitu beekaa jechuudha. Naa galuu hin dandeenye. Maaliif jennaanii nan dhufa dhufeensi arguu barbaadan. Nan boo'e beektu hin boo'inii waa tokkoyyuu hin taatu bakka jirtu natti mi'an immoo dhufeensi argaadan. Fidanii dhufinnu jaarsa koo kana fidinnu fidanii bakka koo barsiisanii walitti siraarsa jechuufi soomana afte kana. Sanii fi waan isaan naa galuu dide jechuudha. Mee maal godhu mala naa mala. Amma fidanii dhufumoo fidanii dhufan. Lakkiin jedheen maal jettu hin dhufinaayi jedheen lakki dhufeensi dubbisaa. Waan mata irra jirtu kan hin dhufeensi laalaa naan jedhan. Baay'ee tokko na jaallatu dhugaa rabbii ijoollee isaanii walitti na jaallatu malee ijoollee isaaniitti gaditti na jaallatanii jechuudha dhugaa rabbii. Amma waan isaan ishooshi immoo yoo isaan dhufan maalan godhaaf soomii keessa soomii kamiillee haga tokko hamma tokkoyyuu homaan jedhu nan hojjedha waan alleetti intinii ta'een sodaadhu wannoon jedhu nan hojjedha garuu immoo sooma keessa hin jira akkamitti soomii baheellee amma tokko waan jedhu mee maalan godhaaf nama guddaa addanuuf daanqoon qalaaf moo oolaan qalaaf moo mee maal moo an giraana gabbee iyyuu dhugaa rabbii waama godhu wallaale bara akkamiin ta'an jedheen mee maallaa wayi ofin hojjedhamoo kunoo keenya soomanii kamuu farisatti qophaa'ara isaan immoo gidduu kanaan nan dhufaaran adda baafachuu wallaale isaanumti mee dhufan mee fidaniis immoo dhufan viidiyoo isinii waraabaa dhugumaan isaa wajjin dhufu ta'ee dhugumaan qophaa dhufu ta'ee mee laala mucatti ishee tokko fudhadhee dhufaadhanii mucaa isheen tokko mana barumsaa deemti simbisteera galtee ishee wajjin dhufaa ishee wajjin dhufee si argaadhan isheen asitti buuteetu deemti baaleedha barsiifti ishee duukaa sayyuu koo ishee tokko hin beektu sayyuu koollee
isee wajjin dhufeetani si argee deebi'aadhan. Malee immoo isa fideen dhufaa naan jedhu isa fideen dhufa jedhaniis immoo natti himan kan beektu miti. Akkan diduu hin beeku waan ta'eef isa fideen dhufaa jedhan. Tarii wal mari'atanii jechuudha. Wal mari'atanii jaarsa koo kan natti fiduuf hin jedhe nan shakke. Mee maallaa wayi mee komintii jirti naa barreessaa dhugaa rabbiyaan namaa kun nama barbaachisa. Sila hannaa tokkotu yaadallee naa hiikaa. Waa rakka gaafadhe sirriitti adda baafte beetti seen asii jixeen xaltee amma isheen immoo fi rakkoo keessa jirti. Eeffachaa mee fayyoon gaafadha dhugaa. Eefayyoollee nan gaafadha. Anna shakkee amma yoon hin himuu jedhe mana hin himuu jedhe hoteelatti dhaqee barbaadu hoteela faatti beellamu nan dhufa malee nan hojii lakki dhiisaan ijoolleen iyyuu nan dhufaan jedheen ani iyyuu nan dhufaa yoonni biyyarraa deemee inni ol deebuun isaan ol yorti inni ol deebu ani immoo nan dhufaa kanaaf hin dhufnaa inni lakki dhufeen mana kee laalaa dhufee dhumatanii waan ati jirtu laalaa mucaas immoo yaadeen jiran nan dhufaa jedhan. Ani kana waan hin jedhus nan wallaalee dhugaa rabbii waan hin godhu wallaalee ani hin beeku hoteela faatti dhaqee eegu yoo isaan qophaa jiraatanii moo dhokadhee fayyoon mee haa dhufani fayyoon nama naaf ergitu fayyootti meetanii fayyoon as keessaa nama beekti waan ta'eef nama naa ergitee namtichi sun naqee hafuudha nama naaf barbaadu fayyoon akkasuma godha maalan goreesh amma kaawwanni itti eenyu askoo dhabitire askoo sanatti nama ergitee fayyoo nama tokko naa ergitee nama beektu birrii kaffaluuf illee haa ta'u saniin booddee footoo kaasee nuuf ergu wayyuu footoo kaasee nuuf erga saniin booddee nan baraanii namni liqa akka barbaadan ta'anii nan bada jala garabbii isa fidanii itti dhufu taanaan jalaan bada sirkii immoo koo cufadheen bada caasa maaliif inni mana qaba waan ta'eef mana isaatti fudhatee galuu hin danda'a. As keessa Finfinnee kana keessa jiraata waan ta'eef inni mana isaatti fudhatee galuu hin danda'a jechuudha. Nama ergee ilaalchisa. Moo ofuma keetii daqiitii ammoo mucaa kanas immoo fuudheen dhaqa. Mucaa kana fuudheen immoo bakkee keessa fiiga. Moo mucaa kana mana fayyoo kaa'ee ofuma kootii daqee dhokadhee ilaalu mal wayyi. Ni mana naa malaasin malan barbaacha dhufeen. Hundaafiyyuu mee fayyoonis waan isheen naan jettu nan laala. Fayyoodhaallee sagalee qabee jechuudha. Waan isheen jettu nan laala. Mee mala isheen naa maltu jechuudha. Yookiin nama naa ergitee manumatti eegaa jechuudha. Viidiyoo isiniif waraaba. Isa duukaa dhufee hin dhufne isaa inni natti mamitee viidiyoo isinii waraaba. Nan laala hundaafiyyuu mee. Hundaafiyyuu du'aa naa godhaa. Rabbi keerii haa godhu dhugaa baay'ee sodaadhee jira. Nan shakkii. Shakkii lapheen na dhikkifata onneen qaban. Sodaa kanatti buusa. Bu'aan na sodaachisaa. Hin jaaladhu. Fataa hedeen jiraadha wanti ciqii hin qabne dhugaa rabbi. Kanaa achi nan sodaadha. Meediin fayyoo gaafadha waa dhugaa sagalee hin qaban.